Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa jirtu hin jabaattu. Maashaallah tabaarakallah. Na yaadne dhufaan immoo jiran banne. Akkan jee sabiskiraabii yaadataa jirtu godhaa jirtu godhaa jirtu molla galatooma. Garuu maaliifi nama kuma meeqas ilaala viidiyoon gadhiise. Garuu immoo namni sabiskiraabii godhe hanga wanaatti 2000 hin galu. Viidiyoon gadhiise immoo viidiyoo naa godhaa jedhee gadhiise gara nama 40,000 galuun akkanuma. Maaliin namni tokko bira naa darba? Maa harkiin harkaan qabu harkatti sitti ijjite moo hadha nama biraa irraan gahaa dhufe. Harkaa jirtuu laal dhufee dhufee harkaa ba'aa jira. Karaa si ga'e gaa Ahmad. Ilaa abbaa kana argaa jirtu. Wayyoo allamuu tiiktookiin gadhiisaa dha'e irraa gahaa wayi. Bakka sii dhumattee yaa Ahmad. Wayyoo an badeera bakka nama kanarraa dubbadhee ka'een lamuu tiiktookii kun irratti gubdu nan beeka nan deema. Wayyoo Ahmad yaa Rabbi na eegigaa. Ahmad akkan si kabaju na beekta miti. صلاة Hundi keessanuu kabaju Ahmad kana. Hadha arrabsuu arrabsuu tokko lama sadi nan sobe akka gootanu. Anillee kaleessa wallaahi kaleessa ganama bandhee galgala 600,000 naa gootanii shukuran naaf jiraadhaa hundi keessan. Inni immoo dhaqee jala galee nan ilaalu qaata banatee viidiyoo kan ture wayii faa gadhiisee jira 600 bicha. Maa oodhattanii gootanii filaa lakunnoo piroofaayilii jala jira dhaqaa godhaafi. In sirbinaati hundi keessanuu amaanaa dhagaa dhagaa sabiskiraayib godhaafi Ahmad keenya kana nu jajjabeessaa. Hundi keessanuu in sirbinaati banadhaati. Akkuma kana wallahi isiniifan feffide eenyu godhaan isiniifan beeksisa isa banadhaa malee sirba dhiisa achirratti dhannee taphannee haasofnee achirratti walii kun faayidaan qabu tiiktookiin laayikii koomentiidha wanti inni nu fayyadu hin jiru utuu immoo babbanattanii yoo banachuu hin beekne isa banuu beekuun naa bani jedhaa banadhaati wal jajjabeessinee laamadiin kana dhaqaa sabiskiraayib godhaa fi amaanaa rabbi wal jajjabeessinee bananne achii fayyadamu nu wayya tiiktookii waa tokko. Ammuma amma kolfine dabarsiinu malee wanti inni nu fayyadu hin jiru. Garuu inni sun immoo ba'aa rabbi tolchee fi waan argatan fakkaata. Kana banadhaati hundi keessanuu. Tiiktookii keessan na sallamsiisaati achitti deebina. Muuziqaa dhiibne. Muuziqaa waa namaati inni itti nyaateera isin uwwisaa jira malee abbaa muuziqaati. Amma Ahmad keenya immoo amaana rabbi sabiskiraayib godhaa mee hadha meeqa akkas hin galchitan nan laala booda galgala. Akkana isiniin jechuudha. Namni banachuu barbaadanis banadhaa. Abbaan barbaadan natti fidadha. Akkuma kana sapiraayis isinii godha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Achumatti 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 dhaabaa gaa giittilee giittilee dhaabaa argineerra. Isinitti dheeressu. Yoon isinitti dheeressidha teessanii sirbaa jirtu. Nu booddee immoo ilmoo hoonatti dheeressite jettanii naa bartu. Dhiifama naa godhaa. Maa isinirraan badee du'o. Amaarinyaan noo miti sammuutu. ረሳሁት እኮ እናትዬ ምነው አንቺ ላይ እኮ እንደዚህ አይነት አያምርም እኮ ደን መጨፈር ምናምን ወላሂ አያምርም። አንቺ እኮ ፎሎ አድርጉልኝ ስትል እኮ እኔ ትልቅ ሰው ነው እናደርጋለን ብዬ ስና አንቺ ላይ ስንገ አንቺ ቲክቶክ ውስጥ ሲገባ በቃ ትጨፍራለች። ምን ነው አይ አይ አንቺ እኮ ለኛ እናት ይሆናለች እኮ ምነው እንደዚህ አይነት ጥሩ አይደለም። ኦይ እንከባበር። ይሄንን ቪዲዮ ማለት ነው ዲሊት አድርገን እንዳለው ማለት ነው ሙዚቃ ያለው ሳባ inni ajjeri meeyatis tokko isuma tokkoon nuraan tokkoon nuraan ajaje dugda keetti qabi dugdarra si waraana manni akka keeti kun maaliif tuummoo laphee baadhadhee fi sarfee addisii addisii waraan amma immoo dhukkuba isa tokko tokkotti dabarsu inni ufiin siin jedhee sitti hime inni ufiin wanni akka kanaa kan tasan sirbinaame meedhii isaatii waan wal gargaaru jira isa waliin hojjannaa isa kana bakka waan bareedduu jira qo'aa isa isinii fidaati taraa torbee tokko jara kana balleessee ka'ee waan isin irratti ol baatanii bo'atanii haasoftan isa malee isa kana dhiisa. Isiniin jedha dhiifama guddaa silammoo viidiyoo wayii fardatti qabee harkaa bahe nama danuutu dallanee namni isin bira jiru gubaa rabbeedhaati. Harkaa bahe xiqqa. Bakka naarse wantichi beektu giroodha ba. Hojii taa'es baannatti dallan tadha footeedhaati yoo giroodha ofi gubuu dhiifte gubaa garuu qalbii namaa cabsa. Akkaan assalaamu alaikum.